Waan bira ta'uu danda'a yoo miidiyaan qabaanne. Miidiyaa dhabni rakkoon isaa yoo dubbata jenne waan dubbanneef hin nuuf. Saniif miidiyaan uummata keenya haala barbaachisaa dhabni isaa guddaasuu guddaama hangana jennee lakkaa'amu keessa nu jira jechuudha inshaallah. Hayyee TV'n kan jedhamu kun TV osoo biyya alaatiin, warra biyya alaatiin hin ta'in, osoo gama mootummaa biraatiin hin ta'in, TV ummataati. TV ummataati. Saniif beekan keenya abbootii amantaa ta'anii jira. Keenyaa beekee jabaatee ifiifis beekee waan qabu sammuu ofiitiin tokkoffaa malee akkasuma qabeenya ofiitiin cinaa dhaabbatee, qabeenya ofiitiin cinaa dhaabbatee, akkasuma hawaasa isa jala jiru hubachiisee qajeelatti wareegama iddoo tokkotti kafallee cimsiisuu akka qabu, akka hawaasa walii jalatti illee TV'n Hamiltoniidha TV keenya.